Wanni godhuu qabnu maali guyyaa kurnan kana keessa? Salaatatti jabaachuudha ahibbatii fillah. Akka waliin jenne sunnaa waliin. Tana ammoo soommana guyyaa sagalan soommanuudha. Baatii Zilhijjaa keessa soommanni ni jira. Ii wa Rabbi akka ajaa'ibatti jira wo. Tokkoon keessan hadiisa Imaamu Muslim xayyaba Allahu tharaa ka giifti Aishaan odeessite radiyallahu anhaa wa ardaaha an rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kurnan ka soommanu hin agarree hadiisa jettu yoo baastee mataa dhiiraatiin sin ja'a ragumaani himte ragaan teetis bareedduu akka teetiitiin sin ja'a siifin qurdhaan sin ja'a histii hin qabu shakkiin godhin. Na'am, Imaama Muslimi odeesse. Xayyaba Allahu tharaa giifti Aisha irraa dhufe radiyallahu anhaa. Garuu hadiisa biraa tokko jira kaaboo sana eessatti dhiiste? Imaam Abii Daawuudii fi Imaamu Nasa'iin sunana isaanii keessa ka odeessan bisanadin sahiihin rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Tuniisa Ummil Mu'miniin Hafsa irraa dhufe radiyallahu anhaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sagalan Dhulhijjaadhaa ka soommanan tahee jette. Ulamaa'iin usuulaa maal ja'an? Rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Yeroo wanni takka sabachiifamee as biratti ammoo wanni takka lakkii hin jirtu ja'ame ta sabachiifamte san fudhannaa ja'an. Inuma ammas maal ja'an rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kurnan ka soommanu hin agarre jechuun isii guyyaa kurneessituu baantii guyyaan san akka anaa fi ati irraa hin dhokonne iida ka. Iida soommanuun hin taatu ka. Bal soommanteehu hin soommanneehu haa jettu jeeje. Imaamu Nawawiin xayyaba Allaahu tharaa jumhuura ulamaa kitaaba Ibni Qudaama al-Maqdisi al-Mughnii keessatti jecha dhufe. Maal jee? Sagalan soommanuun hedduu jaalatamtuudha. Akka Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam soommananitti nutis soommanuu qabnaan isiniin ja'a. Hadiisa tokko si haa himu sadarkaa soommanaa fil muttafaqi aleyhi min hadiisi Abii Sa'iidin al-Khudriy radiyallahu an anna al-habiiba an-nabiy sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama qaal maa min abdin yasuumu yawman fii sabiilillaah gabrichi tokkollee waa hin taane yasuumu ka soommanu fii sabiilillaah karaa Allaahaa keessatti illaa baa'ada Allaahu wajahahu bidhaalika alyawmi sabi'iina khariifa sababaa guyyaa takkichaa san soommaneef Allaahan fuula isaa ganna 70 ibiddarraa isa fageessu malee waa hin taanee je siifi hortee teessan Qaamowwan keessan Rabbin ibidda irratti haraam isin haa godhu. Fii sabiilillaah jechuu tana Imaam Abul Faraj Abdurrahmaan ibnu Ali ibnul Jawzin xayyaballahu tharaa fii sabiilillaah fii sabiilillaahuma sanii jee duula baanaa. Garuu an tafsiira Imaam Abil Abbaas al-Qurxubii ka isaatu tun naa ta'e xayyaballahu tharaa fii sabiilillaah jechuun fii xaa'atillaah Allaahaaf ee jechuu keessatti. Namni guyyaa tokko soommane Allaahan jalla jalaaluh fuula isaa ganna torbaatam ibiddarraa isa fageessa. Wanni fuulli dhawameef ahibbatii fillaah qaamowwan kanarra sadarkaa wanni qabu fuula ka. Mattaawoqiyaa tee fidi yeroo jee obboleessa kiyya mattaawoqiyaa tee gubbaa ka jiru fuulaa bar. Ashraful a'adaa alwajh malee fuulli dhawame jechuun guutuu qaama keetiiti baanu. Haa soommannuun isinin ja'a ahibbatii fillah. Dalagaa gaarii keessa irra guddaa isaati. Akka Imaamu Ahmad je xayyaballahu tharaa garsiifannaan keessa hin jirtuu je. Ani ammoo ta Nabi Iisaan alayhi salaam saahiboota isaa saniif je'e isiniin haa je'u. Saahiboota isaatiin mal je guyyaa isin soommana qabdan akka namni isinirratti hin beeyneef tottolchadhaati bareedaa manaa bahaa je garii hin agarree amma Dirree Dhawaan oowwa obboleeso laagaan kaha nama jetteeti bar hidhii cufaatun nama addaata soommanaa akka siin jaan qabiiti boo rabbii jira jaabbistik san itti dibiin siin jaa kaaboon namni siin beekiniin siin jaa bar. Nam tokkos hin beekin, hin dubbatinis, cal sagalan tee fixadhu. Baatii 3 akka nama soommaneeti bar. Anta dhiira wallaa maa mataa dhiiraa wallaahi mataa dhiiraa. Aaya. Ammas wanni itti jabachuu qabnu yoo tami. Haafiz Ibn Hajar Al-Asqalaaniin xayyaba Allaahu tharaa maal jee? Wanni guyyaa kurnan kun akkanatti sadarkaa guddoo tana qabaateef haadhoolee ibaadaatiitu guyyootii kana keessa jira. San keessaa ahibbatii fillaa salaata wajji lalle, soommana wajji lalle, sadaqaatu keessa jira. Eegana ji'a tana keessa malee hajjii ji'a biraa keessa godhuun ni taati? Hin taatu. Mee dubaree tun ibaadaalee gurguddoo moo ibaadaalee gurguddoo miti? Imaam Abii Ya'laan musnada isaa keessatti hadiisa odeesse. Wabnul Mubaarak fi zuhd bisanadin sahihin rahmatullahi alayhimaa rahmatan waasi'a min hadiisi Anas radiyallahu an gaaf tokko Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gaara Arafaa san gubbaa dhaabbachuu ture. Obboleeyyan keenya warra hajjii godhuuf deeme Rabbiin hajjii isaanii irraa qeebalee nagayaan karaa biyya isaanitti nu haa galchu. Anaa fi isin ammoo amata dhufu inshaa Allahu ta'ala warra hajjiis umraa godhu warra godhurraa Rabbiin nu haa taasisu. Gaara Arafaa san gubbaa dhaabbateetiti Bilaaliin orma kana naa callisiisii je'een. Bilaal, Yaa ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa, Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam isinitti dubbachuu fadhaatii callisaa je'een. Jarri akka keenyatti warra mataa jabaatuu miti. Hariifummaa goggoyduu salphattuu daaraa odoo khuxbaan godhamtuu warra haasawuu miti. Amma masaakiinoota hedduu takkaatu jira. Bakka wudu'aa san dhaqi ilaali. Caattaraan akkanaa mitin siin ja'a bar. Nin barbaade bar hariifummaa tana. Kitaaba tokko keessaa hin dhabe. Akka shari'aa Islaamatti zuhruma qaba jumallee hin qabuun siin ja'a bar. Cal ja'a jannaan cal ja'an. Maal je'een? Wahyiitu Rabbii kiyyarraa naa dhufe je'een. Jibriil alayhi salaam wahii natti hime. Wanni inni natti hime ummata gaara Arafaa kanarra jirtan Allaahan jalla jalaaluh diliilee teessan gurguddoos diliilee teessan xixiqqoos isinii araaramee jira, inuma san qofaa miti ta isin jala yaatu cufaatuu isiniif araaramee jira je'en. Hoo wayi safaaxaadha hoo. Hoo Rabbiin rahmata isaatiin anaa fi atiis amata dhufu warra achi dhaabbatu Rabbiin nu haa taasisu. Dilii teessan cufa isinii araaramee jennaani Umar ibn al-Khaxaab radiyallahu an Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hajjii takkuma godhaniimi yaa ergamaa Allaha isin waan nu waliin jirtanii jecha nu qofaa fiihii je'een alanaa khassa nu qofaa fiihii jennaan qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lakki isin qofaa fii miti je'een ummatuma kiyya cufaafii jennaan amiiril mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaab radiyallahu an maal jee kathura khayrullaahi wa xaab gaarin Allah heddummatte ammallee waa toltee je anillee wannin je'u isin yoo jechuullee hin dandeenye isiniifis wannin je'u kathura khayrullaahi wa xaab gaarin Allah heddummatte waa toltee hin isinin ja maaliifin je hadiisaan amma isinii himu kanaafin je Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama warra Arafarra jiru yoo tanaan isaan gammachiise anaa fi ati dirree Arafaa san barana Rabbiin ka nun galmeessine ka nu irraanfatu sitti ni fakkaataa? Haashaa wa kallaa bi abii huwa ummii wa ruuhii wa nafsii wa qalbii wa kiyaanii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nun irraanfanneen siin ja'a. Hadiisa Imaamu Muslim sahih isaa keessatti odeesse. Xayyaba Allaahu tharaa min hadiisi Abii Qataadata radiyallaahu anhu qaal su'ila Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam an sawmi yawmi Arafa. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi bi abii wa ummii sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam ni gaafataman yaa ergamaa Allaaha Sagaleessitu baatii Zilhijjaa guyyaa Arafaa jedhama. Guyyaa san soommanuun namni guyyaa san soommane mindaan isaa maalii jedhanii gaafataniin. Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama yukaffiru sanata almaadiya wal baaqiya. Dilii ganna dabarteetii fi. Ganna dhuftuu namarraa haqa. Namni guyyaa san soommane dilii amata lamaati Rabbiin isaaf dhiisa. Akkamitti dhiisaa nin himaa yoo nin isinin je'e yeroo dheeraa fudhattu. Tana guyyaa biraatin isinin ja'a ahibbatii fillah. Anis ka dubbadhu isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu Rabbiin walitti nu haa qabu. Guyyaa kurnan kana keessa gaarii nu dabarse Rabbiin gaarii san cufaatuu warra arkatu Rabbi nu haa godhu. Warra jannataatirraa Rabbi nu haa taasisu. Ibidda jahannamirraa ammoo Rabbiin najaa nu haa baasu. Obboleeyyan keenya warra nurraa du'e hangafana hangafsisnee ummaa Khaalidootirraa ammallee nama du'eetu jira. Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Qabrii isaanii caffee caffee jannataa isaaniif haa godhu. Galmee isaanii illiyyinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. Ma'an nabiyyiin, wassiddiiqiin, wasshuhadaa, wassaalihiina, wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa. Jara gaggaarii sanirraa Rabbi isaan haa godhu. Isin warra aammiin je'eef ammoo umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin khaatimaa teessan Rabbiin isin haa tolchu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وعشر الجميع تات لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أحبتي في الله قيان قيا أكنات قيا صفاتاتي مت Riwaayaa biraa keessatti Rasuulli keenya sallallahu aleyhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama Allaha keessatti guddisa, Allaha keessatti qulqulleessa, Allaha keessatti faarsa. Ey subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar keessatti ja'a ja'an. Takbiirtaan guyyaa keessatti godhamtu. Muxlaqaatu jira. Muxlaqaan yooma eegalte ahibbatii fillaah guyyaa arbiyaa sanirraa hanqa ji'a dhulhijjaa tana 13ffaa ayyaamu tashriiq hanga asriidhaatitti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Laa ilaaha illallaahu Allaahu akbar Allaahu akbar walillaahil hamd keessachi jechuu dandeessa. Nuti ammoo beekamtuun nu biratti tami guyyaa kamisaa amma sagalan Zulhijjaa san bar subirraa ilammaan ayyaamu tashriiq tun Gallakkifamtuu odoon ta'in ta asiiti. Taanis ni dandeessaniin isiniin ja'a guyyaa sanirraa. Keessatti Rabbii keessan guddisaa. Rabbii keessan qulqulleessaa. Makhluuqa sagaraa seenu hin faarsinaa. Mootii guddaa faarsaan isiniin ja'a jalla jalaaluh. Mindaa ta itti arkattu. Sababaa zikrii tanaatiif jannata keessatti mukni timiraa ka sii dhaabu. Ahibbatii fillah ajandaa namni tokko akka isiniif hin baasine hayyama hin kaninaa garuu arraba keetin haraam cufarraahuu cal ja'i khayrii malee. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah subhaanallah wabihamdihi subhaanallah wabihamdihi subhaanallahil aziim Astaghfirullah Subbuuhun Qudduusu Rabbul Malaa'ikati Warruuh Allaahumma Salli wa Sallim Alaa Nabiyyinaa Muhammad Keessaahuu guyyaa Jum'ataati Habiibii kiyya Asrii booda isii tanatti Istighfaaraa fi du'aa'iin naa jabaadhu Rabbiin yaadaa muraada keessan cufaatuu isiniif haa guutu. Waa sadihiinin nurraa xumura inshaa Allaahu ta'aala. Guyyaa kana Akkaataa itti dabarsuu qabnu waan takka lama waliif himne. Maal godhuu qabna? Gargaaramaan namuma Rabbiin isa gargaare. Xiqqaataan wal-iyaadu billaah nama Rabbiin isa xiqqeesse. Akka guyyaa hafte kana keessa nu gargaaru zikrii tana nu cufaatuutu beeka. Arraba dura qalbiidhaan isii haa jennu. Allaahumma a'innii alaa zikrika wa shukrika wa husni ibaadatik. Allaahumma inni yaa Allaahu yaa Allaah na gargaari alaa dhikrika si yaadachuu irratti wa shukrika si galatoonfachuu irratti wa husni ibaaditik bar gabbartii teetii mitii bar gabbartii tee tolchuu irratti na gargaari waan goonu cufaatu keessatti perfection akkasitti haa goonu Yaa Rabbi nu gargaarii haa jennuun. Eegana ibaadaa keessatti jiddu jureessa ta'u wakadhaalika ja'alnaakum ummatan wasaxaa ummata aadila haqa daragoo warra jiddu jireessaa isin goone wasanarraa hin bahin. Hadiisaa fi aayatoowwan babbareedduu amma dhageessen mooraaliin sitti dhuftee juuza 10n qara'uu qaba jette arraan tana na'am ni dandeessa. Borullee ni dandeessa. Boru booda ammoo ni dhiistaan siin ja'a. Arraan tanaas juuza takka yookaanuu lamaan kottu. Boru ammoo aboo ta kaleessan dhawuun qaba je'eeti sadii akka Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam hadiisa fi sahihayni Anas irraa dhufe radiyallahu an jara sadeen dhufanii bar hay ergamaan Rabbii ka diliin isaa ka dabarte ka fuulduraattis isaaf araaramamte haalli isaanii ka akkana nuti hoo anarraa wulii soommana nin soomman hin furu jee bar kan leyliin dhaabbadha hin rafu kana ammoo hin fuudhuu jeen rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama annin soommanaasi yeroo kaanis nin nyaadha ani leylis nin salaata haraas nin baafadha nin fuudhaas faman ragiba an sunnati falaysa minni namni karaa kiyya balfe narraahii mitii jeen ni kafraa odoon ta'in karaan an qaceelloo diriiraa kana dhufeen hin hordafnee jechu tanaafuu maali jiddu jireessa haa taanu eeganaa ahibbatii fillah waanin jechuu hin hifanneen sin ja suhbatul akhyaar mimman tudhakkirunaa wujuuhum bil aziizil ghaffaar wa bin nabiyyil mukhtaar sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallam saahiba gaarii akka Abii Bakrii fi Umar radiyallahu anhumaa wal dorgommiin bareedduun ka isaan waliin taate nama san haa saahibnu. Tultullaa saahiba khayriin keessa hin jirre, salaata jum'aatii fi jama'aa kan beeyne, aboo nama akkanaa akkami saahiba godhattu? Nama ummaa isaatiif deebii deebisu, ummaa isaa ijarraa odoon ta'in ciqileedhaan ka boochisu jiru akkamitti nama kana saahiba godhatta? Nama waliddir, waluma ka nama diru, haasida fuula gurraachaa mahruuqa taa'eetuma ka nama hamatu akkamitti nama kana saahiba godhatta hoo? Arrajulu alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhaalil jecha mootummaatii miti jakka sheetkooktiitii miti jecha sayyidunaa rasuulullaahiiti bar sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa man waalaa gurbaan diinaa jaalallee isaatirratti taha falyanzur ahadukum tokkoon keessan haa laalu man yukhaalil nama jaalallee godhatee qabatu haa laaluu jee bar saahibaa mitii bar ka deeyli itti dhoytu ka baharri torban gargar sin baasne Ameerikaa haa dhaqu Kanadaa Awurooppaa iskaayipiin ta duri amma waan meeqan eenyu saahibtichi kee kun Hal yusalli salawaat al-khams salaata shanan isaa ni salaata qur'aana ni qara'a karaa rabbii keessan nama yaama hawaasa isaatii fi masgiida isaatiif ka dhaabbatu moo hawaasaa fi masgiida ka diigu billaahi aleyk eenyu saahibni kee maalummaa kee akkaan si himu eenyu saahiba qabattee naa himin siin ja'a Nama gaarii ahibbatii fillah lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyaaf kanin dhaamu kan yoonin dhugaa qunname Rabbirraayi yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaanarraayi karaa bareedaa kana isin qaceelchee an itti hojjechuu dhabuu Allaahan hin tikfamu isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ibidda jahannam keessatti waliyaadu billaah na darburraayis Allaahan hin tikfamu anis kanin dubbadhe isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu guyyaa kurnan kana haala Rabbiin keenya jaalatun warra dabarsurraa Rabbi nu haa taasisu اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واحمل الاسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا واليك نلجا فلا تردنا خائبين اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم ايدهم بتأييدك اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو قوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.